Harka fuunee maqaa waaqayyootiin akkam jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota sagantaa televezyiinii waldaa qulqulloota qophii afaan oromoo kuni qophii keenya qophii tibbanaati. Tibbanaa keenya keessatti egaati torbee keessatti akkasumas immoo naannoo torbee keessatti mana kiristaanaaf maaltu ta'ee fi maaltu irratti qophii jedhu kan keessatti kaasnudha. Hanga xumura qophii keenyatti nu wajjin taatu qophiin keenya qophii tibbanaati. Kabajamtoota maatii waaqayyoo biyya keessaaf biyya alaa teessanii qophii keenya qophii tibbanaa hordofaati kan jirtan qabxii guddaan irratti mari'annuu fi kan kaasnu har'ammoo fulbaana 26 Kawaala Dabra Mankiraa Abuna Takla Hayimaanooti Walaayitaa keessatti argamu irratti balaan ibiddaa qaqqabe kutaa kuusaa qabeenyaa mana kiristaanaa ta'e irratti balaan ibiddaan kun qaqqabuudhaan qabeenyawwan mana kiristaanaa hedduusaa faayidaan ala taasisuu isaa ni beekama. Kana ilaalchisuudhaan keessummaa istiidiyoodhaa qabna. Keessummaan keenya Liiqa Lissaanaat Lubaa Kaffiyaaloo Xilahuun ta'u. Egaati abbaan keenya Liiqa Lissaanaat Lubaa Kaffiyaaloo Xilahuun guutummaa biyyattii keessatti egaati namni hin beekne jiru yoo xiqqaate dhaloota koo kan ta'u umrii koo kan ta'u tajaajilummaa wangeelaatiin kan turanidha. Kanaaf isa wajjin turtii taasisan hanga xumura qophii keenyaatti nu wajjin taatu. Qophiin keenya qophii tibbanaati. Waaqayyoon hunduma keenya wajjin haa ta'u gara qophichaatti dabarra. Liiqa Lissaanaat guddaa singalateeffannaa sa'aatii keessan aarsaa taasistanii egaati boqonnaa otoo aara galfiin taasisanii tajaajilaan deebitanii qophii keenya tibbanaa keenya irratti keessummaa taatanii argamuu keessaniif guddaa singalateeffannaa ulfaadhaa isiniin jenna. Qophiin keenya qophii tibbanaati. Qophii keenya tibbanaa keessatti egaa qophiin nuti kaasnu keessattuu fulbaana 26 darbe jechuudha. Kawaallee Dabra Mankiraa Abuna Takla Hayimaanoot balaa ibiddaatiin kutaan qabeenya yookaan immoo kuusaa qabeenya tokko ibiddaan barbadaa'eera jedhame. Nutis bilbilaanis gaafannee odeeffannoon kun darbee ture. Kanaatiin wal qabsiisnee waa'ee kawaalota keenyaa mee haa kaasnu. Keessattuu kuusaan qabeenyota mana kiristaanaa caalatti immoo manni kiristaanaa qabeenya qabdi jedhamee gaafa dubbatamu kadhannaadhaanis hafuurummaadhaanis addunyaadhaan baay'eewwan isaanii kawaala keessadha kan qabdu. Garuu yeroo baay'ee balaa ibiddaatiif hin saaxilama kawaalonni. Kanaaf qabxii keenya ka'umsa isaa asirratti taasifannee kanarratti mari'annaa jechuudha. Gaaffii jalqabaa mee haa taasifannuuti. Kawaalli tokko akkamitti ibiddaaf saaxilama? Sababni kawaalli tokko ibiddaaf ittiin saaxilamu maalinni kan jedhu irraa jalqabnu. Galatooma maqaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko ameen. Haa ta'u gaa kawaala bu'uura isaa yoo ilaallu barama kakuhaaraa sakakuu moofaa dhiifne bara kakuhaaraa yoo ilaallu gooftaan keenya uumaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos warra kawaala keessa jiraatan abbootiif fakkeenya ta'uuf gadaama Qorontosii akka inni deeme wangeela macaafa Maatiyos boqonnaa 4 ragaa nuu ba'a. Maaliif kun ta'e maaliif magaalaa irraa fagaatanii yoo jedhanii hafuura isaaniitiin ilaalcha addunyaa irraa addaan ba'anii hawwii addunyaa irraa addaan ba'anii abbootiin lubbuu isaaniitiif qofa bulanii waaqaa wajjin qulqullootaa wajjin akka isaan wal quunnamtii godhanii addunyaaf kadhatan sabaaf kadhatan taasisuudhaaf kawaala keessumatti bataskaanni keenya ilaalcha cimaa qabdi. Amma gaafa keenya ilaallu bara kana keessatti bataskaana keenyaaf itti gaafatamtoota kan ta'an sinoodosiidha. Bu'uurri isaanii eessaa jennee ilaalle kawaala. Monokseessa ta'uu, qomosiisa ta'uu, phaaphaasiisa ta'uu, paatriyaarkiisa ta'uu eessaa dhufee jennee yoo ilaalle kawaalarraa ka'ani. Achitti guddatanii, achitti baratanii, achitti ogummaa ittiin bataskaana tajaajilan, ogummaa ittiin bataskaana bulchan, ogummaa biyyaaf ittiin ta'an argatan. Kawaalli keessumatti gahee cimaa qaba. Maanni gaheensaa yoo jenne ilaalle keessumatti hafuuraan baasuu qofa miti. Mukoonni danuun addunyaarra hin jirre eessa jiru yoo jenne akka biyyaatti ilaalle kawaala keessatti argamu, gadaamii keessatti argamu. Bineensonni adda addaa eessatti argamu yoo jenne muka dagaagaa danuutu jira waan ta'eef achi keessatti argamu. Kanumaafuu kawaalli akka amantaa bataskaana Ortodoksii Tawaahidootti gahee cimaa qabaa jetti bataskaanni keenya. Kanaafuu mee kanuma irratti kaasnee egaati waa'ee Dabra Mankiraa Abuna Takla Hayimaanoot balaan ibiddaa qaqqabe kana gaafa ilaallu amma isaan kaastan kana abbootiin adda ba'anii qulqulloonni achi keessatti dhufanii manni kiristaanaa kan ittiin hoogganamtu qabeenyi bosona biyyattiin qabdu jedhan baay'een isaanii otoo qorannoodhaaf barbaadamee kawaala keessatti argama. Bineensonni addunyaarraa badaniiru jedhamee yaadamu baay'een isaanii kawaala keessatti argamu jettaniitu. Kanaatiin wal qabatee immoo balaan ibiddaa yeroo qaqqabu kan hundumaa nama dhabsiisa. Kawaalli kun iddootti jiraattonni kophaa jiraattonnii fi monoksoonni waaqayyoof adda ba'an keessa jiraatanidha. Balaan ibiddaa ofuma isaatii yookaan uumamaan otoo hin ka'in darbee immoo diinonni otoo irratti hin kaasin yeroo qaqqabu yeroo arginu maalinni
akkamitti ka'uu danda'a jechuu dandeenya manuma keessa gaafa ka'u achuma keessa gaafa ka'u maaliif akkamitti uumuu danda'a jechuu dandeenya balaan ibiddaa kun. Amma kowaala tokko keessa onkaan gadaami tokko keessatti ibiddiin ka'ee yeroo jennu alaa hin taane taanaan keessaa ta'e taanaan namni tokko mana isaa jireenyaa nama addunyaarra illee jiraatu ibiddaa fi haa ta'u elektiriikii haa ta'u ilaalcha cimaa qaba. Kowaalli immoo mana jireenyaa addunyaa harka meeqa caala? Maaliif Waaqayyo yeroo kadhannaan barbaadamu lafni itti argamu qulqulloonni lafa isaanitti argaman akkuma sila dubbanne waadanuuf waan ta'eef kowaalli ilaalcha achi keessa warri jiran ilaalcha dadhabbii isaan qabaniin kan ka'e ibiddi kun hin ba'a. Kan biraan muka irratti daballee kan ilaaluu qabnu achuma keessa jiraatanii immoo diinaa wajjin wal quunnamtii qabaatanii qabeenya achi jiru ibiddaan erga gurguranii booda ibiddaan barbadaa'e jedhanii sobaan ragaa ba'uudhaaf warri kana hojjetan warra akka Yihuudaa ni jiraatu ta'a. Karaa tokko qofaa miti kan ilaaluun nurra jiru. Eegumsa dadhabuu qofa utuu hin ta'in qabeenya achi keessa jiru ibiddaan barbadeessanii isa duratti gurguraniiru ta'uu hin danda'a, isa duratti jijjiiraniiru ta'uu hin danda'a, hin beekamu. Erga ibiddaan barbadaa'e booda hin barbadaa'e jedhanii dubbachuuf warra akkasii hojjetan ni jiraatu. Kana achittis immoo diinonnumtuu akka kana hojjetaniif qarshii hin laatuuf. Qarshiif jedhanii, birriif jedhanii, qabeenya addunyaaf jedhanii warra akka kanaan bitaman ni jiraatuna karaa tokko qofa hin ilaalamu jechuudha. Ibiddi ka'ee qabeenyaa sana kan barbadeessu. Keessattuu amma qabxii guddaadha kan kaastan warroonni achi keessa jiraatan gaafa jennee kaasnu warri fakkeenyaaf warri amma haaromsa jedhamanii dubbataman baay'een isaanii mana kiristaanaa barbadeessuu fi abbootii kawaala keessa jiranii maqaa balleessuuf jedhanii qabeenya sana saamuuf jedhanii uffannaa monoksootaa uffannaa abbootii kan godhatanii seenanii qabeenya kana dabarsanii fudhatanii ba'anis jiraachuu danda'u kan jettan yaada guddaadha. Mee kanatti caalattuu amma fakkeenyaaf namoonni akka seenanii kawaalota keenya maqaa balleessuu abbootii maqaa balleessuu gadaamonni dhibaa'ummaadhaan akka ilaalaman taasisuu kana gubbaarratti wantoonni amma bara ammaa kana jajjabaachaa jiran fakkaatu jiru waan ta'eef mee kanarratti caalatti wanti itti dabalamuu qabu kan ibsu barbaadannu jiraate. Duraan dursatti amma warra addunyaarra jiranii warra kowaala keessa jiran abbootiin keenya akka waan isaan jiruu hin qabne akka isaan dadhabummaadhaan booddee attafummaadhaan ka'anii kaasanii ni dubbatu maqaa balleessuun kan ka'e. Jiruuf hin ka'anii, jiruuf hin dhaabbatanii, isaan biyyaaf hin ta'anii jedhanii dubbatu. Maqaa akkasitti karaa tokko hin balleessu, karaa kan biraa immoo isaanuma keessa galanii akka ergamoota keessa Yihuudaan gale, akka luboota keessa Ariyoosiin gale keessa galanii akkuma sila ka'e uffata isaanii uffatanii qoobii isaanii keeyatanii fannoo isaanii qabatanii isaaniin fakkeessanii maqaa balleessuudhaaf karoora qabatanii alaa ka'anii amma biyyaatti qarshiin qabamanii kan hojjetan ni jiraatu. Warrumti kun immoo kan biraa irratti dabalanii qarshiin sun akka barbadaa'us hin barbaadu. Maaliif? Amma Itoophiyaa jennee yeroo biyyattii kaafnu bataskaanaa addaan baafnee miti. Bataskaana immoo kowaalarraa addaan baafnee ilaaluu hin dandeenyu. Waggaa danuu kan lakkoofsisan, waggaa danuu kan qaban as biyya keessa miti Yerusaalem illee Deere Sultaan illee yoo ilaalle waggaa danuu kan qaban bataskaana Ortodoksii Tawaahidoof kowaala addaan baasuu hin danda'amu. Kowaalaaf bataskaana addaan baasuu hin danda'amu. Keessumatti immoo Itoophiyaa jechuun tawaahidoo wajjin, tawaahidoo jechuun Itoophiyaa wajjin tokkummaa waan qabduuf kana balleessuuf halkanis guyyaas gannas bonas biyya keessas haa ta'u biyya alaas ciisanii hin bulani. Diinonnisee birriidhaan hin bitu ofii isaanis keessa seenanii jiruu kana hojjechuu hin danda'u. Abbootiin keenya garraamummaadhaan warra isaan bira dhufu utuu hin qo'atiin, utuu fu'anii hin laaliin, utuu irratti qo'annaa hin godhin calluma jedhanii waan simataniif ergachi seenanii booda rakkina akkasii kowaala sanarratti qabeenyaa sanarratti barbadaa akka ga'u kan taasisan akka isaan jiraatan beekamaa ifaan saaxila waan ba'ee jirudha jechuudha. Kanumaaf ilaalchi godhamuun irra jiru maali yoo jenne maanni namni tokko mana isaatiif mana isaa addunyaatiif ilaalcha inni qabu ilaalcha akkamiiti? Sireen irra ciisu jalaa gubate hin barbaadu. Wanti inni meeshaan ittiin dhimma ba'u jalaa barbadaa'u hin barbaadu. Inni kowaala keessa jiru immoo kan harka meeqa hin caalu waggaa danuu lakkoofsiseera. Kan hafuuraati, kan biyyaati, kan addunyaati, Waaqayyo Itoophiyaaf dabarsee kan laate waan ta'eef ilaalcha cimaa gochuun warra kowaala keessa jiran irratti gahee guddaan irraa barbaachisa. Keessumatti akka isaan ilaalcha cimaa godhaniif immoo leenjiin yeroo yerootti laatamaaf hin jiru. Abbootii kanaafis warra kowaala hunda keessa jiraniif ilaalcha tokko hin qaban, ilaalcha adda addaa qabu. Leenjiin karaa
ilaallamuun karaa gara sibkatii haa ta'u karaa xaqilaa beeta kanatti haa ta'u leenjiin otuu laatamee fi akkamitti qabeenyaa qabuun akka irra jiru akkamitti diinni isaan keessa seenee akka isaan qabeenyaa isaanii jalaa barbadeessu akka inni jalaa hatee deemu yoo barsiisan isa booda abbootiin keenya ilaalcha qabachuu hin danda'u. Kuni darbee darbee ta'a malee walitti fufee ta'aa hin jiru kun ta'uun garuu dirqamaa jechuudha. Isa ibiddaan badu qofa miti kan hatamu jira kan gubatu jira. Inni gubatu sun amma hin gubatee qofaadhaan irra darbamuun irra hin jiru. Isa duratti qabeenyaan sun hin bannee hoo erga qabeenyaan badee gubanii hin gubate warri jedhan hin jiranii hoo hundatu kana godha jechuutu hin ta'in warra akka Yihuudaa duuka bu'oota keessa jiraatan qarshiif qabamanii addunyaaf qabamanii jiraatan foon isaanii fotuun ta'in lubbuu isaanii foon isaaniitiin warri bulan yoo jiraatan warra kana addaan baasanii ilaaluun barbaachisaadha jetti manni kiristaanaa. Guddaa galatooma liqaalessanitti qabxii guddaan balaan ibiddaa kun ka'uu kan danda'u kan immoo saaxilama kan jennu dhimmoota amma kaastanii fi warroonni kana duubas jiran baay'een isaanii jiraachuu kan danda'an kaastanittu mee miidhaa balaa ibiddaatiin kawaalee irra qaqqabu kana gaati yeroo baay'een dhaggeeffanna. Dabraman kiraa tarraa kaasnee malee kana duras kan akka kawaalaa Asaboot faana yoo agarre kawaalonni baay'een ibiddaatiin balaa kanaan miidhamanii jiru. Ta'ee eega darbee booda ibiddi eeguma gahee dhaamsuudha kan laallamu. Akka salphaatti hin ilaalamne jettu balaan ibiddaa kawaalee irra qaqqabu kuni waan akka salphaatti ilaalame hin fakkaatu garuu akka salphaatti yoo ilaalamuu qaba amma qabxii warree fokaastanii wajjin qabeenya inni qabu wajjin afuurummaan jireenyuma biyya foonummaatiif gumaachinni gumaachuu keessattuu loowwan horsiisanii aannan sana yookaan daamma sana addunyaaf kan laatan jiru eebba qaba jedhanii kiristaanonni kan irraa bitatan jiruuti. Akka salphaatti ilaalamuu qaba dubbatamee qaban miidiyaadhaan yeroo 2 yeroo 3 dubbatame sana booda dagatamaati. Kanaaf akka salphaatti ilaalamuu qaba kan jedhu irratti yaada maalii qabdu? Onkaan kowaala miti amma akkuma addunyaa akkuma keessatti immoo biyya keenyaatti gaafa laallu qirsiitti mootummaan manoonni inni ragaessise jira. Manoonni kun hin diigamu taanaan manoota kanaaf kan dhaabbatan gareen hin jiru. Kowaalaafis immoo akkuma kana bataskaanni keessumatti sinodoosii ka'ee hagara sibkatii ka'ee waradaa beeta kanatti hunduu kowaala kanaaf ilaalcha cimaa godhanii dhaabbii cimaa gochuutu qaba. Maaliif yoo jenne kowaalli sun hin barbadaa'e jechuun waadanuu dhabnee jechuudha. Qirsiin achi keessa jiru immoo kan kaleessa dhufe kan dheengadda dhufe miti kan waggaa danuu lakkoofsiseedha. Kana qofa miti mukoonni naannaa sanarra jiran qorichaafis haa ta'u qo'annaafis haa ta'u waadanuuf oolu mukoota sana deebisanii iddoodhaan ga'uun immoo waggaa danuu fudhata waan ta'eef amma inni kanaan dura darbe jennee akka yaalaatti ilaallee darbinu ta'uun irra hin jiru. Kanuma keessatti gahee warri qabaatan ni jiraatu. Amma akka sinodoosii kaafnee hagara sibkatii yoo ilaalle maalirraa ka'ee badiin sun gahee eewu badii sana kan kanaan gahee jedhanii fo'anii addaan baasanii hin gorsama taanaan yoo gorsame inni adabama taanaan kan adabamu utuu jiraateeti kowaala akkasii irratti badii akkasii kan geessise adabbii akkasii waan irra gaheef jedhanii sodaadhaan kan ka'e waaqa sodaachuun kan biraadha. Sodaama addunyaatiin kan ka'e immoo kan of eegan ni jiraatu. Amma Asabootii jenne Dabra Libaanoosii irratti yoo adagaan akkasii dhufe Zuqaalaa irratti adagaan akkasii gaheera. Innammaa kun kan ammaa miti. Beekumsuma ta'ee irra darbamaa jira. Keessumatti ilaalcha cimaan gochamuun kan irra jiru maalirraa ka'e badiin sun jedhee qoratee badiin sana warra achirraan gahe karaa seeraatiinis haa ta'u karaa mana amantiinis haa ta'u murtiin otuu ta'ee barmoota otuu kenname adabbiin otuu laatame kunirra hin deddeebi'amu turee ilaalcha jedhuun qaba. Kanaaf rakkoo guddaan kawaala irratti akka salphaatti ilaalamuu danda'e eega darbeetii booda xiyyeeffannoon warroota balleessanii fi akkamitti ka'e jedhamu sun raawwatamuu dhiisuunsaa sababa guddaa ta'uu danda'a jechuudha. Sababa guddaan isadha. Otuu karaa maaliitiin ka'e rakkinni kun jedhamee ilaalameeti ta'eeti keessaa ka'e haa ta'u alaa dhufe haa ta'u erga qo'atame booda sa'alaa dhufe taanaan karaa mootummaatiin karaatti adeemamu keessaa ka'e taanaan tajaajiltoota waan ta'eef isaan immoo tartiibaan kan isaan ilaallatu waan jiruuf isaan dhugaadhumatti balleessuuf ka'an taanaan wallaalummaan kana godhan taanaan akka tasaas akka sana taanaan addaan baasanii badii sana aballeessuudhaaf warra ka'aniif addaan fo'amee irratti barmootiin laatamne waan ta'eef barmootis laatamu immoo adabbiin dhugaadhumatti badii dalageessu adabbiin hin taane waan ta'eef irra deddeebi'amaa jira. Kun amma akkuma tasaatti akkuma yaalaatti ilaalamaa irra darbuun irra hin jiru. Maaliif biyyattii kanaaf addunyaa kanaaf saba kanaaf gahee cimaa qaba. Abbootiin dura eessatti baqatu yoo rakkinni dhufe kowaalatti baqatu. Biyyarra rakkinni yoo dhufe bokkaan yoo bade
ibiddi yoo dhufe waraanni yoo dhufe kuhaala dhaqanii nuu kadhadhaa jedhu. Isaanii waaqaa wajjin waaqni isaanii wajjin wal quunnamtii cimaa qaba jedhanii amantii waan qabaniif yeroo kana jennu warri magaalaa keessa jiran kadhannaan isaa hin dhaga'amu jechuu keenya miti. Qubarraa akka qubii caalu warri kuhaala jiran caalmaatti akka Eliyaas cufi samii kana jedhee cufsiise bani samii kana jedhee bansiise akka Eliyaasii waan jiraataniif kadhannaan isaanii hin dhaga'ama jettee wanni kiristaanaa waan amantuuf kuhaalli kun biyyaafis addunyaafis sabaafis keessumatti mana amantaaf gahee cimaa waan qabuuf badii kanaan dura gahee irra deddeebi'amee ilaalamee akkuma sila kaafne qabeenyaa sana balleessanii ari'atanii gurguranii ibidda kaasanii hin bade jechuu hin danda'u ta'a. Qabeenyaa sana immoo akkuma balleessaniif qarshii furachuu hin danda'u ta'a. Wallaalummaanis ta'uu hin danda'a ta'a. Warra kana addaan fu'ee gaheen isa laallatu xaqlaayii beeta kanatti haa ta'u agara sibkatii haa ta'u warradaa beeta kanatti haa ta'u kuhaala sana kan bulchu abamineetii sana ta'u immamineetii sana taatu kana ilaalcha cimaa gochuun hin barbaachisa. Utuusa sanarratti barmooti cimaan kanaan dura laatameera ta'eeti kuhaala akkasii irratti barmoota akkasii godhame achirraa ka'ee namni qo'achuu hin danda'a. Keessumatti immoo kuhaalaaf ilaalcha cimaa akka godhan barmoota gahaan laatamaaf hin jiru. Barmoota abinnatii barachuu hin danda'u ta'a. Barmoota afuuraa barachuu hin danda'u ta'a. Akkamitti bulchuun akka irra jiru, akkamitti qabeenyaa qabuun akka irra jiru ilaalcha dhabuu hin danda'u ta'a. Kanumaafuu barmoota guddaan isaan akka barbaachisu akka yaalaatti akka tasaatti ilaalamee irra darbuun irra kan jirre hin jetti bataskaanni. Dhugaadha qabxii gaarii kaastan amma keessattuu balaa ibiddaa akka walirra ga'u yeroo baay'ee yeroo arginu xaafii fi shaamaadhaan ka'ame jedhama. Amma kawaaluma dabra mankiraat kana kutaan kuusaa qabeenya yeroo gubatu abbaan tokko achi kan turanii umriidhaanis kan deemanidha. Shaamaa qabsiisanii kadhannaadhaa fi yeroo kadhannaan ga'u mana kiristaanaatti ol seenanii. Shaamaan gubbaa darbiirra jiru achirraati konkolaatii kufeeti kutaa qabeenyaa sana waan qabeenyi manni kiristaanaa sun qabu hunduma isaa barbadeesseera jedhame. Mee kanaatti wal qabsiisnee akkuma amma kaasaa dhufnee gubbaarras yaada kana cimsaa akka deemnuu fi balaan kuni dhibaa'ummaa hamma kanaatiin akkamitti uumamuu danda'a? Shaamaan dhugaatiin maal akka ibiddadha kun immoo qabachuu danda'a jedhamee dursamee yaadamuu hin danda'u tureeyyuu tilmaamuun hin danda'amu. Keessattuu immoo abbootiin tarii umriidhaan gaafa deemanii dandeettiin yaanni isaanii irrachuu danda'a maaliif namni umriidhaan deemu. Sana jalatti gargaaraan jiraachuu hin danda'u dhimmoota kana to'achuu kan danda'u. Akkamitti kun yaadamuu dhiise kan jedhu shaamaa fi xaafiin yeroo baay'ee aarsaa mana kiristaanaadha guyyaa guyyaadhaan manni kiristaanaa aarsaa laattu jechuudha maaliif aarsaa gubatu keessaa tokko bara kakuwara keessatti shaamaa fi xaafiin baay'een isaanii guyyaa guyyaadhaan dhiyaatu. Faayidaan mana kiristaanaaf ta'u qabaatanii yeroo baay'ee immoo balaan akkasii kun darbee yeroo uumamu kawaala irratti argina. Kuni dursamee tilmaamamuu hin danda'amu tureeyyuu. Abbootii kana wajjinis gargaartonni isaan wajjin jiraatanii dhimmoota kana to'atan jiraachuu hin qaban tureeyyuu. Akkamitti ilaalla isaan kanoo akkamitti argatta? Egaa akka macaafa qulqulluu bu'uura godhannee ilaallutti raajichi Eelsaan gargaaraa qaba ture Giyaaz kan jedhamu. Abbootiin keenya kuhaala keessa jiranis akkuma kana gargaartota qabachuun dirqama. Maaliif hin dulloomu? Bishaan buddisuun jira, qoraan cabsuun jira, uffata miicuun jira, isaaniif midhaan qopheessuun jira. Kanumaafuu gargaaraan hin barbaachisa. Amma akka sila ka'e jaarsi kun umuriidhaan abbaan kun umuriidhaan kan deeman waan ta'aniif irraanfachuu hin danda'u. Isaan hafuuraa wajjin jiraachuu hin danda'u. Kanumaafuu gargaaraan isaanii isaan tasa bu'ee ibiddi sun akka adagaa kuhaala sana irratti hin geenye, akka qabeenyaa irratti hin geenye ilaalchisuuf keessumatti akka Giyaaz Eelsaaf ajajamaa turetti gargaartoti guddaadhumatti isaan barbaachisu. Keessumatti amma bara teekinooloojii kana immoo aarsaan xaafiis aarsaan shaamaas utuma jiraatoo jiru elektiriikiin fayyadamuun immoo barbaachisaa akka ta'e hin beekama. Hin gallachi ta'uu hin taane taanaan aarsaaf hin dhiyaanne qiddaasirra hin jiru taanaan utuu elektiriikiin jiru shaamaa qabsiifannee utuu elektiriikiin jiru xaafii qabsiifannu malee kadhannaan keenya fuula waaqayyoo hin ga'u ilaalchi jedhu immoo barmoota kan biraa barbaada. Amma inni sun aarsaaf ta'a. Ifa kanaan amma ifa elektiriikiitiin fayyadamanii kadhannaa isaanii yoo baafatan elektiriikii sana booda balleessuu hin danda'u. Gubuus hin danda'u. Kanumaafuu ilaalchi akkasiis otoo bukkeedhaan ilaalamee barbaadamaadha. Keessumatti gargaarsotni kan abbootiidhaaf ajajaman ijoollonni isaan jala bu'anii bor barmoota isaanii baratanii qoobii isaanii keewwatanii fannoo isaanii qabatanii karoora kana iddoodhaan ga'an akka abbootiin barbaachisan hunda iddoo xaafiittis iddoo shaamaan barbaachisuutu barbaachisee elektiriikiin fayyadamuun immoo badii akkas ga'urraa hir'isuu akka danda'uudha ilaalchi naan qabu.
Kawaalonni akkuma reefu kaastanii qabeenyummaan isaanii abbummaan isaanii guutuu addunyaadhaaf malee bakka tokkotti kan jiranii miti. Tokkummaa ergamootaatu achi keessatti tokkummaa abbootii wajjin argama. Akkuma reefu Eelsaas kaastanii Eeliyaasis kaastanii baroota rakkinaa sana keessatti Waaqayyo wajjin dubbatee addunyaadhaaf bu'aa guddaa akka buuse warroota Waaqayyoof hin taane immoo akka dhabamsiiseen argina. Kawaala keessa namoonni jiraatan kophummaadhaan ofummaa isaanii dabarsanii waan jiraataniifidha. Kawaalli tokko egaa balaa ibiddaatiin yeroo miidhamu balaan akkasii yeroo irra ga'u balaan ibiddaa balaawwan addunyaa keessa jiran keessaati akka hangafaattis ilaaluu dandeenya. Maali barbadeessadha balaan ibiddaa. Waaqayyo ibiddaan fakkeeffame miti yeroo baay'ee jechuudha. Kanaaf deebisanii kawaala sana akka jirutti hundeessuun ulfaataan ta'uu akka salphaatti ilaalanii darbuun mataansaa deebisanii hundeessuun ulfaataan hin ta'uu utuma hin ta'a jedhameeyyuu gatii hammam ga'u nama kafalchiisuu danda'a jedhamee tilmaamuu hin danda'a. Maaliif kanarraa kaanee of eeggannoos akka goonuuf jechuudha. Keessumatti kawaala dhiifne gadaamii dhiifne manni jireenyaa abbaa dhuunfaa tokko yoo barbadaa'e akka mana isaa isa duraa sanatti deebisee ijaarrachuu hin danda'u namni sun nama addunyaa. Inni kun kan hafuuraati. Inni kun waaqa biraa kan ajajameedha. Inni kun waggaa danuu kan lakkoofsiseedha. Inni kun qabeenyaa danuu kan qabuudha. Inni kun mukoota danuu kan qabuudha. Bineensa daggalaa danuu kan qabuudha. Kana iddootti deebisuun waggaa danuu furata. Waggaa danuu furatu malee akka isa duraa sanatti iddootti hin deebisaan tasuma hin danda'amu waan ta'eef harka keenya jiru warqee harka keenya irra jiru akka madaabiitti akka hin ilaalle warri kawaala keessa jiranis warri kawaala ala jiranis ilaalcha cimaan kawaalaaf godhachuun hin barbaachisa. Maaliif? Qirsii danuu waggaa danuu lakkoofsisee jira. Qirsiin kun hin barbadaa'ee jennu. Isa fakkaatu binna malee isa sana iddootti deebisuu hin dandeenyu. Kan biraa mukoota waggaa danuu lakkoofsisantu jira ta'a. Amma asallaa yoo deemne Dabra Ma'aazaa muka waggaa 300 lakkoofsisee jira. Muki kun barbadaa'e jechuun waggaa 300 booda muka sana fakkaatu iddootti deebisuu hin dandeenyu. Bineensoti addunyaarraa badan eessa jiru har'a? Mukoonni addunyaarraa badan eessa jiru har'a? Kawaala keessa jiru. Wanta kana iddootti deebisuu hin dandeenyu. Bineensoti sun rafanii yoo ta'an hin gubatu. Lubbuun dammaqanii hin baqatu. Kanumaafuu isaan iddootti deebisuun hin danda'amu waan ta'eef muka sana iddootti deebisuun hin danda'amu waan ta'eef qirsii sanas iddootti deebisuun hin danda'amu waan ta'eef ilaalcha cimaa gochuun hundumarraa eegama. Amma keessumatti warri kawaala keessa jiran qofaa miti. Warri naannaa kawaalaarra jiranis warri kasala qopheessan yoo jiraatan akkuma kan biraa immoo marga horii dheeksisuuf jedhanii bajjiin sun gubatu malee margi nuun biqilu jedhanii ibiddi gadhiisan yoo jiraatanis kawaalli sun kan amanes kan hin amannes kan biyyaa akka ta'e kan addunyaa akka ta'e keessumatti immoo warra amaneef warra hin amanneef hin kadhatu waan ta'aniif abbootiin amma yeroo bokkaan badu warra amaneef qofa miti kan roobu warra hin amanneefis gooftaan keenya warra sin jaallatan qofaa yoo jaallattan gahee maalii qabdu nuun jedhe. Yeroo bokkaa roobsu ni warra amanan qofaa miti warra hin amanneefis yeroo aduu baasu warra amaneef qofa miti warra hin amanneefis akkuma warri kawaala keessa jiran warra hin amanneefis warra hin amanneefis hin kadhatu waan ta'aniif kawaala sanaaf naannaa kawaalaa sana warri jiraatan amantaa sana kan hin hordofne ilaalcha cimaa godhanii eeguun isaanirraa eegama. Qabeenyaa isaaniiti. Qabeenyaa isaa ta'us kan beekamu bokkaa yoo biyyarraa bade abbootiin achi keessa jiran yoo kadhatan bokkaan hin rooba. Nagaa yoo biyyarraa badu abbootiin achi keessa jiran nagaan hin dhufa. Qabeenyaan achi jiru mukumta achi jiru sun kan eeyuti yoo jedhamee ilaalame. Bineensonni daggalaa achi jiran kan eeyuti jedhamee yoo ilaalame. Kanuma hunda keenyaa ta'uu isaanii ilaalanii marga borhoriin dheeddee goguuf jedhanii ibidda qabsiisanii kawaala warri guban kasalaaf jedhanii ibidda utuu hin dhaamsin kawaala warri guban ilaalcha cimaa gochuun irraa akka eegamu guddaatti bataskaanni keenya dhaamsan dabarsitii jechuudha. Galatooma liqaa lissaanaati yaada gaggaariidha kaasaa kan jirtanii. Mee balaawwan kanneen biroo keessattuu balaa ibiddaarra dhaabbanneedha waa'ee kawaalota kan barbadeessaa jiran jennee kaasaa turreera. Haa ta'u malee mee kawaalota keenya yeroo ammaa yaaddoo guddaa keessa kan galchaa jiran balaawwan tokko tokko jiraachuu danda'u. Isaan sun maal fa'aadha? Akkamittis to'achuu dandeenya? Abbaan dhimmaa eenyu jennee qabxiiwwan sadii kana laalatee adeemnu mee achirratti maal jettu? Rakkinamma akkuma biyya keenyaatti ilaallu kawaala jiran irratti lafni intarsaa in baqaqaa karaan in bada. Namoonni karaa itti kawaala sana dhaqanii kadhatanii baafatan abbootiin wal siman hin dhiba. Karaan hin jiru. Karaan guddaadhumatti ni barbaachisa. Daandiin guddaadhumatti hin barbaachisa. Amma mootummaan addunyaadhaaf baadiyyaa keessas haa ta'u karaa magaalaa keessas haa ta'u daandiin baasa. Kawaalaafis karoora akkasii qabatanii
Keessumatti warra biyya Misirraa amma gaafa furannu mootiin biyya Misir kuwaalaa biyya sana keessa jiruuf ilaalcha cimaa godhe. Maaliif tuuristiin biyya sana dhufu achi galaa karaan jiraannaan karaa sanarraan kan ka'e gabiin galu biyya sanaaf waan galuuf karaan rakkina ta'aa jira amma kuwaala keenyaaf. Lafoonni immoo tarsarsa'u yeroo yerootti. Lafoona sanaaf immoo kunuunsa gochuun hin barbaachisa. Mukoota dhaabuun akka lafni sun hin tatarsaane taasisuun ilaalcha guddaadhumatti ni barbaachisa. Kan biraa immoo amma kuwaalota keenya naannaatti yeroo ilaallu kuwaalummaa isaanii gadhiisanii magaalaa ta'aa jiru. Magaalaa ta'aa jiru. Amma Dabra Liibaanos yoo dhanne immoo dhugaatii jettu moo nyaata jettu moo sirba jettu moo ciisichi hin jiru. Bakka kadhannaati moo bakka sirbaati yoo jennee ilaalle kan biraa fida. Akkamitti achi dhaqanii kun ta'ee jettanii amma abbootii gaafattan dhukkubsatanii xabalaan achi dhaqu achumatti mana ijaarratu waan jireenyaa waan dhabaniif daldala jalqabu daldala sanarraan kan ka'e dhugaatiitu dhufa muuziqaatu dhufa waan kan biraatu dhufa warra kanaafis addaan fo'anii ilaaluun barbaachisaadha. Magaalli kan biraadha kuwaalli kan biraadha. Seenaan kuwaalli qabu seenaa mataasaa danda'edha. Kuwaala keessatti maal ta'utu irra jira. Magaalaatti wanti hin taane kuwaalaatti hin ta'u. Wanti kuwaalaatti hin taane magaalaatti hin ta'u. Adda addummaa waan qabaniif namni magaalaa ba'e maaliif kuwaala dhaqaa yoo jenne maalummaa isaa of ilaaluuf abbootii wajjin wal arguuf innis immoo kadhannaa baafachuuf subaa'ee galuudhaaf qabachuuf waan deemuuf inni magaalaatti dhiisee deemee hojiitti isa eege nama kanaaf waa tokko yoo ta'uu hin danda'u. Mana koo jedhee Waaqayyo mana daldalaa hin taasisinaa. Kuwaalli mana Waaqayyooti. Warri mana daldalaa taasisan of ilaalanii kuwaala sanaaf akkamitti akka gadhiisuun irra jiru, kuwaala sana akkamitti akka seenaansaa qabachuun irra jiru isaanirraa eegamaa jenna. Kana keessatti gahee kan qaban gahee sadiitu jira. Gaheen kan qaban inni duraa kan mana amantaa sana bushuudha. Sinodoosii kaasee amma abamineetii goda jirutti gara sibkatiin jira, waradaan jira, aaxibiyaan jira. Amma kuwaala sana bushu amamneetii sanatti gahee mataa isaanii qabu. Kuwaala sanaaf ilaalcha kaleessa akkamitti simanne abbootii keenyarraa dhalootaafis akkamitti dabarsuu qabna, addunyaatti akkamitti beeksisuu qabna isa jedhu ilaalcha cimaa kuwaalaaf amma gaheen kuwaala laallatu sinodoosii xaqilaa beetekirtii keessa jira. Hojjetaa jiraa gaaffii kan mataa isaatiiti. Maqaan isaa jira akka maqaa isaatii dhuguma kuwaala kana jiraniif hundumaa ilaalcha tokkoon ilaalee barmoota laatee leenjii laatee ilaalaa jiraa inni gaaffii mataasaa danda'u qaba. Manni amantaa keessumatti kuwaalaaf gahee mataasaa qaba. Inni lammaffaan mootummaadha. Mootummaan maaliif gahee qabaata yoo jenne sila kaafneerra biyya Misir mootichi amantiidhaan musliima warra ortodoksiitiif garuu kuwaala isaaniitiif qarshii danuu baaseetu kan inni kuwaala sana akka seenaa durqabu caalaatti akka tuuristiin alaa dhufamee ilaala kunuunfa godheera. Kanumaafuu mootummaan biyya keessa jirus kuwaalaaf ilaalcha cimaa gochuu qaba. Tuuristii jennee dubbanna, tuurizimiin dhufa jennee dubbanna. Tuurizimiin dhufu kun maal ilaala? Biyya keenya keessa yoo naannofne mukoonni danuun eessa jiru? Lafa bataskaanni jiranidha. Mukoonni danuun eessa jiru? Lafa kuwaalli jiranidha. Maaliif warra amma karaa gibirinnaa kana qummaa godhatan mukarratti baratan eessa dhaqanii baratu biyyi mootummaan yoo gaafate mana amantaa gaafate. Kanumaafu innis kuwaalaaf akka mootichi biyya Misir taasise kana ilaalcha cimaa gochuun irraa eegama. Hin gubatee jedhanii seenaa dubbatanii irra darbuu miti. Manuma amantaa maaliif gubate akkamitti gubate yoom gubate jedhanii gaafatanii karaa mootummaatiin taanaan murtiin laachisuun hin barbaachisa. Sadaffaa immoo uummata yeroo jennu warra amanes warra hin amannes. Amma macaafa qulqulluurra Daawit yeroo ragaa ba'u Itoophiyaan harka ishee waaqatti bal'istii jedhe. Yeroo Itoophiyaa jedhu tulluu kana, dachee kana, laga kana, bishaan kana jechuu isaa miti. Uummata Itoophiyaa jiran hundumaa jechuudha. Kanumaafuu kuwaalli sun uummata Itoophiyaa jiran hundumaaf akka ta'e ilaallee kabaja kuwaala sanaaf ta'u kennuu nurraa eegama. Guddaa galatoomaa Liqa Lisaanat qabxii gaariidha kaasaa kan jirtanii keessattuu mee waa'ee uummataatiin wal qabatee hawaasa ortodoksiitiin wal qabatee caalatti itti gaafatamummaan kunii caalatti isaan irraatiin eegama. Maaliif abbaadha waa'ee qabeenya isaarratti dursee kan qabuus itti gaafatamummaa guddaas kan qabu. Ollaan eegas gaafa abbaan iyyate nama dhaqqaba jedhama miti akkuma seera jirtu. Kanaafuu keessattuu qaamonni baratan jedhamanni kiristaanaa ijoollee baay'ee qabdi addunyaadhaan kan baratan beekumsa addunyaa kanaan
teekinooloojiidhaan kan fagaatan keessattuu ortodoksiin baay'eedha kan isaan qabanii. Kunuunsa kawaalotaaf godhamu kana keessatti garuu ga'een isaan qaban baay'ee muraasa yeroo arginu. Reefu kaastaniittuu sigigaachuu lafaatiin wal qabatee tatarsa'uuf akkasuma ta'uudhaanii balaawwan adda addaa kawaalota irratti gaggabaa jiru keessattuu amma waa'ee kawaala Dabra Libaanoos gaafa kaasnu sigaachuun lafa baay'eedhaan kan miidhamaa jiru kawaalli kuni. Sigaachuun kun gaafa dhufe immoo waan baay'ee fudhatee deemuu danda'a. Maaliif lafatu dhohaa gaafa cite darbee gamoowwan jiranis fudhatee deemuu danda'a. Bakkeewwan abbootiin dur kan akka Abuna Takla Hayimaanoot irratti dhaabbatanii kadhannaa taasisan sana citee deemuu danda'a. Dursanii garuu dhimma teekinooloojiitiin bakka sana eeguun to'achuun hin danda'ama jedhamee immoo baroota ammaa kana qaroominni bira ga'eera. Kana keessatti warroonni ogummaa misoomateenis haa ta'u, ogummaa qabeenyaa to'achuudhaanis ta'ee dhimmoota kanaatiin wal qabate keessatti manni kiristaanaas kawaalonnis qaamota barantaa kana hammam fayyadamte itti fayyadamuu keessatti gara fuulduraatti maal gochuu qabdi qaamota barate kanarratti maal yaada qabdu? Egaa Waaqayyo Museen maal jedheen gaafa macaafa qulqulluu laallu bakka ati dhaabbatte kun bakka qulqullummaa waan ta'eef kophee miilla keetti baasii jedhe. Bataskaana qofaaf miti kan dubbatamu kun kuwaalaafis hin dubbatamu. Kuwaala immoo bakka fagootti kophee baafatanii miillaan kan deeman hin jiru namoonni. Namoonni kun lammaffaa kuwaala sana hin deemu akka hin jenne warri baratan amma waldaa qulqullootaatti ilaalchuma xinnaa gochaa jira malee ilaalcha gaas hin jedhu kan waldaa qulqullootaa hawaasa. Akka beeta kanatiitti immoo xaqilaa beeta kanati keessa kuwaala kan ilaallatu gadaamaatiif adbaaraati kan ilaallatu gaheen jira. Gaheen sun warra barate qabatee maaltu barbaachisa kuwaala sanaaf maanni rakkinni kuwaala sanaa jedhee qo'atee wanta barbaachisu warra barate kana akkuma sila ka'e teekinooloojii warri baratan danuu hin jiru. Barmoota addunyaa kanaan baay'ee kan deeman jiruu hafuuraa wajjin wal bukkee fidanii akka isaan tajaajilan taasisuuf gahee cimaa barbaachisa. Amma akkuma barmoota addunyaa yoo furan namni tokko waa'ee seenaa mukaan baradhaa yoo jedhe muka qoricha ta'uun addaan fo'adhaa yoo jedhe gadaamii dhaquu hin danda'a. Itswaat mirmirii jedhama mootummaan kan amma eessaa argataa yoo jenne kuwaala keessa hin argata. Danninnaa dura raawitii jedhee mootummaan wannoo qaba. Kun eessa jiru yoo jenne kuwaala keessa jiru. Amma kanniisumallee abaaboo sanarraa ka'anii damma akkamii hojjetu ilaalcha akkamii amma dammi achitti hojjetamu sun qoricha jedhee namni maaliif bitata kadhannaa qofaaf miti. Mukoota adda addaatu jira. Mukoota adda addaa kanarraa ababaa danuu furataniitu kanniisonni sun kan damma sana hojjetan. Kadhannaan abbootis irratti dabalamee gahee cimaa qaba. Keessumatti tsaballi immoo jira. Tsaballi kun warra amanees warra hin amannees hin fayyada. Tsaballi sun amma shartattee lafaatiin kan ka'e, baqaquu lafaatiin kan ka'e, gamoo dhabuun kan ka'e, danuu dhabaa waan jirruuf tokko ta'anii walii galanii hojjechuun guddaamatti barbaachisa. Kun hin taane taanaan seenaa dubbataa afnaa jechuudha. Amma bataskaanaa amantaan nu fakkaatan keessaa maalankaara ortodoksii hindii hin jira. Bataskaana ortodoksii hindii keessatti akkama seenaan nutti himutti Toomaas kan biyya sana dhaqee barsiise duuka bu'aa keessaa bataskaana 8 inni hojjete keessaa jedha seenaan. Bataskaana 3 qofa amma maalankaara harka kan jiru inni kaan diina harka jira. Kanumaafuu akka kana akka nurkaa ba'e jennee boorru seenaa dubbataa hin hafne. Inni nurka jiru immoo kunuunfamee dhalootaaf darba addunyaaf barsiifna keessumatti gahee cimaa qaba warri jedhan barmoota addunyaatiin barmoota hafuuraatiin warri guddatan wal gaafatanii wal dubbisanii warri qabeenyaadhaan warri beekumsaan warri taayitaadhaan tokko ta'anii dhaabbachuun hin barbaachisa. Sila akkuma ka'e abbaan iyyuu malee ollaan hin birmatu jedhu. Keessumatti bataskaanni keenya kuwaala irratti ibidda ka'e kuwaala irratti qabeenyaa barbadaa irratti kan ka'e guddaadhumatti dubbachuun irraa eegama. Dubbachuu qofa miti. Akkamitti akka hin banne gara fuulduraatti eeguun irra jiru. Wajjin akka eeguun irra jiru. Immoo wanta kanaaf immoo gahee kan qabu isa jedhu gufootuutti hin ta'in karaatti agarsiisanii wal gargaaranii kuwaala kana iddoodhaan ga'uun kuwaala kana biyyaaf akka inni darbu addunyaaf akka inni ta'u taasisuun guddaamatti eegama. Kuwaalli amma Dabra Libaanosii jiru yeroo danuu qorumsa danuutu irra ga'a. Inuma argama. Inuma dubbatamaa inni irraanfatama. Zuqaalaan ibiddatu ka'e mootummaan helikooftariin naqee bishaan harcaase bishaaniin ibidda balleesse isa booda muka sana deebisuuf raajinni hojjete hin jiru. Chigginyiin hadhaabamu jedhee mootummaan dubbatu gubatee yeroo achitti kottaa hin dhaabnaa maaliif hin jedhu mootummaan naannaa sana jiru. Muki achi jiru sun kan kuwaala sana qofaati kan bana amantaa qofaati kan addunyaa miti kan biyyaa miti yoo bishaaniin balleessuun
waa cimaadha ibidda sana balleessuun. Muka sana iddootti deebisuuf garuu muka sana kunuunsuuf garuu chigginyii dhaabuuf garuu karoora qabachuun ni barbaachisa. Wajjin warra mana amantaa wajjin. Abbaan hin iyyine taanaan ollaan hin birmatu jedhu. Kanumaafuu diira sulxaansa jiruuf kwaala keenyaaf guddaatti iyyina addunyaarra warri jiran hin iyyina. Warri biyya keessa jiru hin iyyina furmaata waaqayyo gara fuulduraatti hin fida malee. Iyyuun kunis gahee qaba. Amma kwaala biyya keessa jiran Zuqaalaan yeroo darbe ibiddaan gubateera. Hararii ka'anii asii Dabra Birhaanii ka'anii Adaamaa ka'anii birmatanii warra mananis warri namanan ibidda balleessaniiru. Xuruudha ibidda balleessuun. Mukoota sana iddootti deebisuuf rakkina sana kan fide jedhee qorachuuf gaheen warri mootummaa jiran warri filmaata daanyummaarra jiran kun ilaalaniiru. Ilaalamuu hin qabu. Kanumaafuu amma inni kunis hin gubate jennee bukkee darbuu hin qabnu. Maaliif bakka abbootiin keenya dhaabbatanii kadhatan sana bakka qulqullummaa waan ta'eef qaboonyi kwaala sanaa qabeenya biyyattii waan ta'eef qabeenya saba hundaa waan ta'eef kanaaf hunduu ilaalcha godhate keessumatti warri barate karoora qabachuutu irra jira. Karoorri nu qabannu akkam? Abbootiin keenya nagaan isaanii akkami? Keessumatti yoo nagaa ta'anidha ilaalchaaf kwaala kan godhatan. Daandiin isaanii akkamiidha? Bishaan dhugaatii isaanii akkamiidha? Nyaati isaanii akkamiidha jedhu yoo ilaalameef akkas kan naa ilaalu jiraannaan ani immoo warra kana naa godhuuf kadhannaan bukkee isaaniin dhaabadhoo jedhanii akka abbaa keenya qulqulluu Takla Hayimaanoot miilla tokko waggaa 7 dhaabbatanii kadhatan kan kana caalaa nuuf godhan abbootii waan jiraniif warri baratan bara kan amma kooleejii adda addaa yuunivarsiitii adda addaa addunyaa adda addaarra baratanii dhufan ilaalcha cimaa godhanii amma waldaa qulqulluutaa karoora qaba. Karoora kana keessa seenanii akkamitti hojjennaa waliin mari'achuu. Sinodoosiin gahee kutaa mataa isaatii kan inni kaa'ee jira gadaamaatiif adbaaraati. Isaanii wajjin ta'anii hojjechuun hagara sibkatiirras waradaa beeta kanatiirras aaxibiyaarras warra jiranii waliin dubbatanii gahee kana hojjechuu kootti gahee cimaan argadha jedhanii hojjechuun gahee cimaa qaba. Keessumatti warri barate barmoota addunyaati warri baay'ee deeman bara kanatti seenaan darbine hojjetanii darbuu qabu. Seenaan gaafadha abbootii keessumatti akka mucummaa kootiitu jaarsa ta'anirra. Asi muka xurii lafa jedhamutu jira naan jedhu Butsuu Abuna Simoon. Muka xurriin baalabbaataa jedhan bara Jaanoy. Haadha manaa qaba qabeenyaa qaba garuu mucaa hin qabu jedhan. Maal godhuu jedhee jaarsota gaafannaa muka dhaabi jedhaniini jedhan. Muka dhaabi warri biyyaa achi jalatti gabaa ba'uu jedhan. Muki kun kan eeyuti kan xuriiti namni hin jiru maqaansaa jira. Maal dhaabee muka dhaabee. Warra amma baranneerra jennu mana amantaas haa ta'u barmoota addunyaas haa ta'u kwaalota keenyaaf amantaa keenyaaf biyya keenyaaf maal seenaan darbine keenyee darbina isaan jedhu ilaalcha godhamuun barbaachisaadha. Henry Duunaan ilaallama qayi masqalii irratti. Henry Duunaan qomoosaa waan ta'aniif miti seenaa sana kan inni hojjete maqaansa amma har'aatti kan dhaamu waan tolaa waan hojjeteef warri baratanii jiran addunyaarra tabalatan biyya keessa baratan jiruu hafuuraas haa ta'u jiruu fooniis haa ta'u warri baratan kwaalota keenyaaf bataskaana keenyaaf qabeenyaa keenyaaf ilaalcha cimaa godhanii warra hojjetaniin deeggaranii warra hojjetanii bukkee darbanii musa caalu hojjechuun guddaa ammatti irraa eegamaa kan jedhuun qaba. Guddaa galatoomaa keessattuu amma waa'ee waldaa qulqullootaa kaastanii jirtu. Waldaan qulqullootaa amma keessattuu waa'ee kwaalota gubbaarratti hojii tokko qabateeti jira. Gadaamota deebisanii bakka duraatti barattoonni abinnitii keessa jiran caalatti akka baratan maaliif har'a mana kiristaanaa keessatti to'annaadhaan abbootiin argaan kun baay'een isaanii hundumtu kwaalatiidha kan ba'anii. Kana gubbaarratti garuu baay'eewwan isaanii dhaabbatanii malaalu fagoodha jechuudha. Akkuma amma kaastan kanatti boru namni kun namni barate kwaala irratti yoo hojjete ofiisaadhaaf hojjeta. Maaliif ibaluufan hojjedha yookaan immoo nan gargaaratu hin ta'in ofii kun gargaaraadha. Maaliif jireenyi kiristaanummaa jireenya kan koodha jedhanii hojjetanii malee abaluun gargaara garuu maaliin amma kwaala deeggaruu jedhama. Deeggaruu jechuun akka qaamni tokko qaama kan biraa qaama hin beekne akkasumatti namummaadhaan deeggaruu fakkeessanii dubbatu. Kanaaf qabeenya kana kan kooti jedhanii dhuguma lapheedha kan fudhataniin fakkaatu. Waldaan qulqullootaa kanatti cichee yeroo hojjetu qaamonni biraa dhaabbatanii anis amma kana nan raawwadha anis kana deeggareera jechuun ofirraa fageessanii kan laalaniin fakkaanne. Kan kooti namni jedhu waan barbaachisu dursee kan saadha waan ta'eef qaamni isaa yeroo miidhamu qaama kun deeggareen jedhu miti harki isaa yeroo dhukkubsate fayyuu waan barbaaduuf. Qabeenyi kun kan koodha malee kan ibaluuti waan ta'eef anan deeggare jedhanii ofirraa kan dhiibbame hin fakkaatu yaada kan of keessaa baasuu hin qabnu akkamitti argattan isa kana. Egaa ilaalcha lamatu jira ilaalcha kana irratti.
kan kooti jedhee akka waldaa qulqulloodhaa hojjetu kan hojjetan akkuma jiran akkuma sirriitti immoo mee isaanii hin deeggara kan jedhan ni jiru. Keessumatti kan kooti jedhanii kan hojjetan keessaa kwaalan arge keessatti goola ittisaa eebbisaanii irra bulmaa abuna salaamaan dhaaban keessatti bataskaana ijaaramaa jiru gaafa madaxxanii ilaaltan bataskaana sana kan ijaaraa jiru maandisiin kontiraakteriin anaatsiin yoo jettan warra kwaala kana keessa jiran monokosoota eessatti baratan hafuuruma qulqulluutu ibseef laalibalaaf akkuma ibse isaaniif ibse seenaa kan kooti jedhanii hojjetu mindaa furataa hin jiran boqonnaa furataa hin jiran kan kooti jedhanii hojjetu kan kooti yeroo isaan jedhanii hojjetan immoo waldaan qulqullootaa bukkee dhaabbatee utuu jaroonni kun amma dammas asitti horii asitti horsiisanii immoo caalaadhumatti dadhabbii isaanii kana keessaa immoo hafuura galfii argatu jedhee kan hojjetamaa jiru jira. Akkuma kana danuu kan hojjetaa waan jiruuf warri waldaa xaqilaa beeta kanatiis ka'ee jiru. Maabaroonni adda addaan jiran waldaan qulqullootaa yeroo hojjetu gargaarsan godhatu hin jedhiin kan kootii gahee kootii akkuma silaa muka isaan dhaabanii darban sana maqaan isaaniitti waamame maabara kanatu hojjetee darbee jedhamee akka dubbatamuuf dargaggoo bara kana turetu hojjetee darbee jedhamee akka maqaan isaanii waamamu kan kooti jedhanii hojjechuun goola itti isaan gaafa ilaaltan warri dubartootaa gahee isaanii qabu warri dhiiraa gahee isaanii qabu. Warra dhiiraa keessatti immoo warri jaarsaa kadhannaadhaan goorsaan karaa agarsiisuun gahee isaanii gaafa ilaaltan baay'ee dhugaadhumatti waaqayyoo eebbi isaanii irra bula abuna salaamaa duukaa ture waan jedhu isinitti agarsiisa. Amma kwaala leenci eegu jira, kwaala qeerransi eegu jira, kwaala kanniisi eegu jira. Akkuma seenaa ilaallutti diinillee yeroo dhufe kanniisi ariitee kwaala seen ooshite jirti, manni seen ooshite jirti. Sun amma kunuunfamuun irra hin jiru. Damman barbaadaa jedha mootummaan. Damma argachuuf mukii barbaachisaadha, abaaboon barbaachisaadha, kanniisii barbaachisaadha. Kanniisota kana eessatti argataa jirra amma? Dhuguma addunyaa irratti immoo kwaala keessatti, keessa harka caalaatti. Kanumaafuu warri barate keessumaa barumsa hafuuraa ta'u, barumsa foonii ta'u. Biyya alaatti isa baratan, biyya keessatti isa baratan kwaalli kun kan kooti. As keessatti ani gaheen qabaa. Abbootiin kun anatti dabarsanii laatanii ani daa'ima dhufuuf dabarsee laachuuf gaheen qaba jedhanii hojjechuun akkuma waldaan qulqullootaa amma maqaa dhoofne hin dandeenyu. Abinna tamaarii barsiisuu qofa miti. Kwaalli sun tiraakteriin akkamitti qotachuun akka irra jiru, elektiriikiin akkamitti dhimma ba'uun akka irra jiru, bishaanota bu'aan akkamitti argachuun akka irra jiru, horiitoota addunyaarraa dhadhaa hannan danuu laatan argachuun akka irra jiru akka inni hojjetaa jiru otuu nus kana hojjenne jedhanii hiratanii hojjetanii amma gahee qaba. Iji amma qaama keenyarra iji gahee qaba, harrabii gahee qaba, gurri gahee qaba, harki gahee qaba, miilli gahee qaba. Keessumatti kan ammoo kan ajaju lapheedha. Akka lapheen sinodoosii ta'ee nu ajaju inni kaan ija ta'ee bataskaana keenyaaf kwaala keenyaaf inni kaan harka ta'ee inni kaan arraba ta'ee inni kaan miilla ta'ee inni kaan immoo hafuura ta'ee utuu gargaarree seenaa kaleessa jiru caalaatti dhaloota dhufuuf lafa achi gallee baranna malee lafa isaan jedhan taasisuu hin dandeenye. Asuma gaafa dhufnu sabbataan jira. Sabbataa keessa Baahirdaar yuunivarsiitiidhaa ba'anii achitti ga'anii ogummaa fayyinaatiin kan hojjetan harmootiin jiru. Namoonni amma gara addunyaatti baqatan keessumaa immoo gara hafuuraatti akka baqatan kan barsiisaa jiru. Kwaala danuu waan qabduuf fo'achuun barbaachisaadha. Ilaaluun barbaachisaadha. Ilaalcha kana immoo abalee tokkoof gahee tokkoof laachuun irraa hin eegamu. Kun kan sinodoosiiti, kun kan reksibkatiiti, kun waldaa qulqullootaati, kun kan lubaati, kun kan monokseeti jechuun gaheen qaba. Inni amanes inni namannes. Inni taayitaarra jirus inni taayitaarra hin jirres. Inni biyya keessa jirus inni biyya alaa jirus gahee qaba. Iyyuutirra jira. Amma yeroo nagaan biyyarraa badu warri biyya jiran warri biyya alaa jiran in iyyu nageenya sanaaf biyya isaanii waan taateef. Kwaalli kunis warra amanes warra namanneef kan isaanii waan ta'eef ilaalcha cimaa godhanii gargaarsa akkamii barbaachisa, maashinii akkamii barbaachisa, ogummaa akkamiitu barbaachisa jedhanii barsiisuun abbootiin keenya achi galan baratanii macaafota danuu barreessaniiru. Amma abbaa Giyoorgisii Gaasichaa yoo ilaallu asii Walloo keessa yuunivarsiitii turaniiru. Yuunivarsiitii jenna malee manuyi yuunivarsiitii dura kan turteedha bataskaanni keenya. Namoonni danuu baratan sun immoo fooniinis hafuuraanis gaaffii dhufu gaaffii biyya keessaa miti gaaffii addunyaa. Amma macaafa abbaa Giyoorgisii namni dubbise
seenaa addunyaarra jiru eenyutu itti himaa ture akkamitti dubbisaa turanii ani immoo maal kaa'een darba dhalootaaf jedhanii macaafa akkamii barreessanii darbanii isa jedhu yeroo ilaallu abbaa Giyoorgisiin erga darbanii booda'u abbaa Giyoorgisii kan fakkaatu abbootiin ka'uun danda'an turaniyo kalaalchi akkasiin barbaachisu isa jedhu gahee cimaatu barbaachisa. Abuna Zeenaa Maarqos ammas biyya Guraagee keessa seenaa cimaa hojjetanii darban eessaa dhufan Kuwaala keessaa ba'an. Abbaa Saamu'eel Zawaaldibbaan Dabra Wagagiin naqan Moqaadishoo amma dhaqan eessaa ka'an Kuwaalaa ka'an. Yeroo Waaldibbaa ka'an amma Moqaadishootti deeman qomoon Moqaadishoo jiru kan koo miti jedhanii miti. Mucaan namaa hunduus mucaa waaqayyooti saba waaqayyooti dhugaa barachuu qaba ifaan deddeebi'uu qaba hammeenyarraa deebi'uu qaba waaqa dhugaa waaqeffachuu qaba jedhanii baratanii barsiisuu qofa miti macaafa barreessanii seenaan darbiin ka'anii darbaniiru. Amma barmoota keenya yeroo ilaalamu akkamitti barmooti sun darbaa dabarsa dhufe abbootiin keenya eeyurraa argataniitu hafuurirraa argataniitu. Hafuurri qulqulluun Kuwaala sanaa wajjin waan jiruuf ibiddillee dhufe yeroo ni dhaamu hin argina. Ibidda addunyaarra dhufu balleessuuf amma koviidiin ibidda warra barates warra hin barannes sooressas hiyyeessas daa'immas jaarsas dhalaas dhiiras balleessaa jira. Ibidda kana kan balleessu maali dhukkuba kana yoo jenne kadhannaan abbootii keenya eegumsi warri ogummaa jedhan akkuma jiru ta'e kadhannaan abbootii keenya koviidii biyya kanarraa dabarsuu hin danda'a. Maaliif harka see waaqatti diriirsiti jechuun abbootiin Kuwaala jiran kadhannaa baafatu biyyaaf dhaabbatu raayyaaf dhaabbatu hundaaf dhaabbatu waan ta'eef kanumaafuu Kuwaala keessatti yeroo galanis karoora cimaa qabatanii akka abbootiin keenya abbaa Giyoorgis Zagaasichaa hojjetanii darban Zeenaa Maarqos hojjetanii darban Abuna Taklaa Hayimaanoot hojjetanii darban Abuna Saamu'eel hojjetanii darban maqaa isaanii dha'uu kan hin dandeenye harmootiin keenya danuu hojjetanii kan darban nus maal hojjennu kan jedhu dhaloonni bara kanaa har'as ka'aa jira gara fuulduraatti guddaa ta'e gama. Kanaafi asamma sabbata beeta danaagilii yeroo ilaallu eessaa dhufanii jenne gaafa gaafannu sammuu ollutu ta'a. Baardaarii baratanii addunyaan qabate kana barmoota qabataniiru. Aanfoo jiru barmoota addunyaarra jiru hafuuraan naa caalaa jedhanii amma seenaan darbee hojjetaa jiru. Magaalaata jiraniif atikiltii muduraaf fudura jedhama. Isaan magaalaaf kan dhiyeessaa jiranidha. Maaliin waan barataniif sivilaayizidii karaa ta'een bishaan akka isaan itti argatan ogummaa akka itti argatan fuduraan akka dhiyeessan sagaleen isaanii utuu hin dhaga'amin maaddii dhiyeessanii deebi'u. Sammuu ol ta'a wanti Kuwaala keessa jiru kana barachuuf mootummaan ilaalcha cimaa gochuutu irra jira. Helikoophitarii ergeen ibidda sana balleesseeraa qofaa miti. Muki sun dhaabbatee iddootti deebi'uuf karoora qabachuun warri muka sana keessaa haa ta'u alaa ta'u keessaa taanaan karaa mana amantaatiin alaa taanaan karaa mootummaatiin karaa inni itti furmaata argatu. Gara fuulduraa immoo akka badiin kun deebi'ee hin dhufne eegumsa cimaa gochuun keessumatti akkuma sila kaase gahee sadiirraa eegama. Mana amantaa abbootii keenya paatriyaarikii irraa ka'ee amma abamineetii gadaamii jiranitti hin eegama. Mootummaarraa warra taayitaa guddaa jiran irraa kaasee amma goda jiranitti hin eegama. Uummata hundaarraa warra amananis warra hin amananirraas hin eegama. Maaliif Kuwaalli qabeenya biyyattii keenyaa waan ta'eef. Keessumatti warri bara kana baroota afuraatiis haa ta'u fooniin baratan. Karoora warra hojjetaa jiran kanaa wajjin gahee koo jedhanii hojjechuun immoo guddaatti eegama akka waldaa qulqullootaa kan jedhuun ilaalcha qaba. Waan ol ka'anii fuudhanii jedhama miti makmaksa keessatti. Yeroo baay'ee Kuwaalatti nuti kan deemnu yeroo rakkanne, yeroo dhiphanne, yeroo dhukkubsanne fi akkasumas waggaa keessatti yeroo tokko yeroo ayyaanni kabajamu keessattuu odollawwan Kuwaala Zuwaa irratti argaman hin argina waan ta'eef tokko waggaatti yeroo yaadannoo ayyaana kabajaa jirudha. Lammaffaa yeroo dhukkubsannee fi yeroo rakkabnee bakka isheen hin dhabneedha. Bakka sana tolfachuun immoo dursaniiti. Yeroo gaariitti yeroo qabdutti galaan ol kaawwatte gaafa rakkinaa si oolshaa jedhama. Kana ol kaawwachuun immoo har'a yoo ol kaa'anii boru ol kaa'anii fudhachuun bakka rakkatan dawootti argachuun. Dhaamsi dargaggootaaf qabdan keessattuu Kuwaala wajjin wal qabate boru garatti baqatan boru bakka itti kadhatanii argatan. Har'a yoo ol kaawwatanii malee guyyuma rakkatan barbaachuun wanta san argachuu dhiisuun nama dhabsiisuu danda'a. Ergaan isin Kuwaalota wal qabsiistanii dargaggootaaf qabdan yoo jiraate. Egaa dargaggoota qofaa miti. Caalaadhumatti dargaggeessaa bara dargaggummaa kee gooftaa kee yaadadhu waan jedheef malee uummatni jiru hundumaa Kuwaalaaf ilaalcha cimaa godhachuun irraa eegama. Maaliif yoo jenne immoo Zuwaayin silamma ati kaafteetta. Zuwaayii keessatti
abbootii danuun ba'aniiru. Amma Sinodoosii keessa abbootii caalaan eessaa ba'anii yoo jennee ilaalle Zuwaayii ba'an. Eebbi isaanirra bulu malee Abuna Goorgooriyos warri lammaffaan barmoota isaan barsiisan kan hafuuraas kan foonis wal bukkee qabanii waan barsiisaniif isaan caafa barreessanii barreessaa waan jedhaniif abbootii jiru har'a. Abbootiin ajjiran kun kuhaala Zuwaayii qofaaf miti ilaalcha gochuun kan irra jiru. Kuhaalli Zuqaalaa jiru kan eeyuuti. Kuhaalli Dabra Libaanos jiru kan eeyuuti. Kuhaalli iddoo adda addaa jiran kan eeyuuti kan koomitii jedhanii akkuma Zuwaayiif ilaalcha kan biraa qaban itti baratan kuhaala kan biraaf ilaalcha cimaa gochuun gargaarsa gochaa gochuun bakka leenjii gochuun dargaggoonni immoo yeroo leenja'an abbootiin koo kana ka'anii darbanii ani immoo maalan kaa'ee darbaa isa jedhu ilaaluun guddaadhumatti barbaachisa. Wanti kan biraan yoo hafe leenjiif dargaggoonni amma yeroo kuhaala deeman mukoota tokko tokkollee dhaabeen ba'aa yoo jedhan seenaa cimaa darbanii hojjetanii darbanii jechuudha. Muka tokko tokkollee dhaabanii yoo darban muka qofaa miti immoo amma teekinooloojiin baay'ee wannoo ta'e intarneetiidhaan abbootiin keenya akkam wal quunnamu ogummaa kootiin maalan gochuufii qaba. Macaafonni kanaan dura argamuu hin dandeenye akkamitti wannoodhaan akka teekinooloojii kanaan qabamuun irra jiru. Godumaa kaanii akka hin bannetti muuziyeemiin kun akkamitti hojjetamuun akka irra jiru ilaalcha cimaa gahee cimaatu jira. Gahee kana ilaalcha adda addaatiin ilaalanii akka sila qaamni keenya gahee cimaa qabu gahee kootti maalan hojjedhee darbaasa jedhu kan hojjetaa jiran har'a jiru. Amma injiinar Yohaannisiifaa yeroo ilaallu Girmaa Hordofaafaa gaafa ilaallu amma wannoo irratti Zuwaayii irratti karoora cimaa hojjetaa kan jiran jiru. Dabra Libaanositti as kana hojjetaa jiran jiru. Kana kaas fakkeenyaaf kaafne malee kan kana caalaa hojjetan jiru. Kanuma caalaatti immoo amma hojjetamuun guddaamatti eegama. Amma lallaboonni danuun addunyaarra jiru bataskaanaaf biyyaaf kan dhaabbatan eessaa ba'anii jennee yoo ilaallu kuhaaluma keessaa kan ba'anidha. Kuhaala keessaa erga ba'anii booda kuhaala sanaaf garuu maalan godhee darbee maalan hojjechuun irra jira eenyu wajjin hojjechuun irra jira yooman hojjechuun irra jira jechuun har'a nurraa eegama. Yoo kana hojjennee darbine mootummaanis immoo amma tuuristiin dhufa kuhaala danuu hin qo'ata. Daandiin akkamii galaafii jiraawoo warra akkas hojjetan immoo hin jiru amma warri koonistiraakshii irra jiran otuu hin ajajamin ani waaqa biraan araara barbaada nagaa barbaada barakata barbaada jedhanii warri daandii hojjetan hin jiru. Akkuma kana warri kaanis ani gaheen koo maalii amantiin ta'uun dhiisuu hin danda'u. Seenaa hojjetanii darbuu hin danda'u garuu maaliif yoo jenne amma asii Addis Ababaa keessa Mikaa'el Bataskaanni ijaarame jira. Addisuu Mikaa'el jedhamu maqaadhaan gara caalaatti bataskaana sana kan ijaare hojjetanii abbootii gaafattan warra amantaan Ortodoksii hin taane warra amantaa Musliimaa ta'anidha. Akkuma kana amantaa Musliimaas haa ta'an amantaa Pirotestaantis kan biraas haa ta'an garuu kuhaalaaf amantaaf ilaalcha gochuun dhaloota jirurraa guddaatti eegama kan jedhuun dhaamsa qaba. Abbootiin kuhaala keessa jiran hundi immoo biyyi keenya nagaan nurraa fagaatee horiin akka baateetti namni akka ba'etti hafuutti waan jiruuf kadhannaan abbootii gaheedhumatti akka amannutti eessaan jedha macaafii kuhaala Dootaa'een jedhamu keessa taa'ee mana mootummaa Sooriyaatti waan dubbatamu hin dhagaa waan ta'eef kuhaala keessan keessa teessanii addunyaa keessa miti biyya alaattis haa ta'u waan beektaniif kadhannaa nuu baasuun kadhannaadhaan nu cimsuun miillaadhaan nu bukkee dhaabbachuun biyya kanaaf immoo kadhannaa gochuun guddaadhumatti otuu nu sitti himis hojjetaa jirtu guddaadhumatti isa caala immoo akka nu gootan maqaa waaqayyootiin abbootii keenya harmootii keenya kuhaala keessa jiran nan gaafadha. Kadhannaa abbootii keenya harmootii keenya kadhannaa saba kanaa dhaga'ee waaqayyo garuu ibidda boba'e kana nurraa dhaamsee nagaa boora'e kana nuu deebisee tokkummaan akka biyya keenya nuu dhaabu fedhiif jaalala waaqayyoo nuuf haa ta'uun jedha. Egaa liiqa lissaanaat luba Kaffayaaluu Xaluun guddaa isin galateeffannaa yaada guddaadha hojii hojjechaa jirtan keessattuu ergama tajaajilummaa ba'aa jirtan calatti dhimmoota kana immoo miidiyaadhaan yaadota akkasii kaastanii ergaa nu dabarsitanii fi hordoftoota qophii
tibbanaatiin guddisnee singalateeffannaa ulfaadhaa isiniin jennaa qophii tibbanaa keenya gaatii kanaatiin goolabna. Kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota qophii tibbanaa keenya biyya keessa biyya alaa teessanii qophii keenya tibbana hordofaa kan jirtan egaati har'a ka'umsa keenya Dabra Mankaraat Kawaalaa Abuna Taklaa Himat Walaayita keessatti ibiddaatiin balaa ibiddaatiin miidhamee kaasneet kaawwalota hundumaatii amma dandeenyu sa'aatii tokko keessatti yaadota kana ilaallee jirra liiqa lisaanaat yaada guddaa fi qabxii guddaa akkamitti yaadachuu qabnu eenyudha yaadachuu kan qabu kawaala keenya gubbaara jalqabee hanga jalaatti warrootaan amanne kaasne hamma mootummaattis hundumtuu ga'ee akka qabu maaliif qabeenya addunyaadha qabeenya addunyaa kun immoo addunyaa hundumaaf ga'a waaqayyo gaafa bokkaa roobsu kan qaama tokkoof qofa roobse kan kaaniif dhiisu miti adus gaafa baasu kan tokkoof baasee dhiisu miti akkuma isaan jedhanii hundumti keenya ga'ee qabnu keessatti ibidda nutti dhufe keessatti ibidda gaafa jennu gaati isuma boba'u kana ton ta'ini waan baay'eedha waraanni mataansaa ibiddadha beelli mataansaa ibiddadha dhukkubni mataansaa ibiddadha jedhanii abbaan keenya liqalsaa kaasanii jiru kanaaf hundumti keenya ga'ee gaafa qabnu nan deeggaraa ton ta'in kan koodha anis ga'een qaba anis qaama koodha waan ta'eef narraatis kun hin eeggama jennee ga'ee keenya akka baanu qophii keenya tibbanaa keenya raatiif dhaamsa keenya xumuraati hundumaa isaanii guutummaa istiidiyoo qophiin kun akka qophaa'u taasisa hundumaa isaan galateeffachaati qophiin keenya qophiin tibbanaa har'a kanan gammaa ture kana fakkaata hanga tibbanaa keenya torbanitti liiqa lisaanaat abbaa keenya waaqayyo sagalee jireenyaa isaan dhageessu jechaati hanga tibbanaa keenya torbanitti waaqayyo hundumaa keenya wajjin haa ta'u nagaatti.
እግዚአብሔር ጸባኦት አምላክነ